amaloota waaqayyoon jibbisiisanii fi amaloota waaqayyoon hin jaallanne jireenya keenya irratti wantoota waaqayyoon jibbu wantoota armaan gadii kanneen ansiif himuuf jedhu kunneen jireenya kee irratti argita taanaanii ofirraa dafi jijjiiruuf yaali. Waaqayyoonis kadhadhu, araaras gaafadhu. Duraan dursa akkam jirtu daawwattoota fuula miidiyaa kanaa hundi keessanii araarri fi ayyaanni waaqayyoo isaniif haa baay'atu isanii jechuun jaalladha. Ani obboleessa keessanii sa'aatii kanatti dubbii sagalee waaqayyoo qabadheen isanii fide jechuudha. Isa dhaga'uun dura jalqabamee wal wajjin waa'ee sagalee waaqayyootiif waaqayyoon haa kadhannu. Hundumaa kan dandeessu waaqayyo abbaa keenya uumaa lafaaf waaqaa kan hundumaa dandeessu bara baraan galanni ulfinni siif haa ta'u. Yaa waaqayyo gooftaa sa'aatii kanatti kanan asitti argamee fi dandeettii koo fi humna kootiin osoo hin taane ani nama dadhabaa fuula keetti gaaruma waan tokko gochuu hin dandeenyedha. Garuu ayyaana keef araara keetti naaf baay'ateen waan ta'eef galanni ulfinni siif haa ta'u. Yaa waaqayyo gooftaa kanan si kadhadhu kan iskiriinii kana ilaalaa jiran hundi isaanii maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiitiin sa'aatii kanaa jalqabe. Yaa waaqayyo gooftaa ayyaanni keef araarri kee isaan irratti kan dabale haa ta'u maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiitiin. Isin nuuf jechaa jiru isin nuuf jedhuuf deemaa jirtu isin gorsuuf deemaa jirtu sagalee kee qabatee laphee keenya irratti maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin kan qabate haa ta'u. Ati nu jijjiirii yaa waaqayyo gooftaa dubbiin kee bara baratti ni darba dubbiin keetii hundee waan hundumaati yaa waaqayyo dubbiin keetii jijjiirama fidoo fi isa hin jijjiiramu galanni ulfinni siif haa ta'u. Ati guddaadha galanni ulfinni siif haa ta'u. Garaa ilma kee tokkicha jaallatamaa maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Egaa kanan qabadhee isanii fide sagalee waaqayyooti. Wanta biyya lafaa kana miti. Maaliifi namoonni akka nama biyya lafaa hin taane of beektanii na dhaggeeffattu jedheen yaada. Namoonni jireenyi biyya lafaa kan keessan akka hin taane jireenyi keessanii akka isin eeggachaa jiru akka isin nama biyya kanaa hin taane isin nama olii akka taatanii namoonni of beektanii namoonni nama biyya olii kana ta'uu nan barbaada jettanis immoo viidiyoo kana akka daawwattanii fi isin nan affeera. Nuti biyya lafaa kanarraa adda baaneerra lammaffaa dhalachuudhaan ilmaan waaqaa taaneerra ilmaan abboo tokkicha garaa Yesuutiin dhiiga ilma isaatii fannoo irratti dhangalaasee bitamnee amma yeroodhaaf biyya lafaa kanarra jirra. Turtii xiqqoo booda biyya lafaa kanarra deemuun keenya waan hin hafneefidha. Biyya lafaa kanarraati wanti nu gammachiisu wanti nutti bareedu tokko hin jiru. Wanti nu gammachiisu wanti garaa keenya nu qabbanneessu wanti nu forfachiisu yommuu biyya keenya isaa achi yaadannu qofaadha. Galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf amma kanan qabadhee isanii fide dubbii sagalee waaqayyoo macaafa fakkeenyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irra jiru qabadheen isanii fide keessumattuu dargaggoota yookiin namoota dubbii waaqayyoo nama hundumaa barbaachisa. Garuu dargaggeessa taatee taanaanii akkasumas immoo nama maatii qabu taates taanaanii viidiyoo kana hin dabarsin. Nama gooftaa Yesuusin fudhatte taanaanii akkasumas kan hin fudhanne taanaanii viidiyoo kana hin dabarsin. Dubbiin kunini jireenya gooftaa wajjin qabdu haala gooftaa wajjin qabdu siiqa jecha. Wantoota ani himuuf deemaa jiru kunniini wantoota hariiroo waaqayyoo wajjin qabnu adda kutanidha. Nootirkiin waaqayyoo wajjin qabnu wantoota adda baasanidha. Akka nu waaqayyoo irraa adda baanu akka nuti biyya lafaa kanatti hidhamnu akka lubbuun keenya badu akka amalli keenya badu haalli jireenya keenya akka burkutaa'ee biyya lafaa kanatti dhumu wantoota kodhanidha. Kanaaf hamma dhumaatti obsaanii wal wajjin dubbii waaqayyoo kana haa dhaggeeffannu. Namoota na jajjabeessuu barbaadan immoo chaanaalii kana bori viidiyoon isaanii fi hojjedhu hundumaa akka isin bira ga'uuf subscribe gochuu hin irraanfatinaan isaniin jedha. Akkana jedha dubbichi. Waaqayyoo wanta ja'a in jibba
wantoota ja'an kunniin hin jibbaadha. Eenyutu jibba? Waaqayyotu jibba. Isa torbaffaa immoo hin ciiggaa'edha. Ilaalaalee amma kunniin Waaqayyotu dubbate karaa Solomoon. Waaqayyotu ani wanta ja'an nan jibba, wanta torbaffaa immoo isa kana immoo nan ciiggaa'edha. Isaanis kanatti fufanii jiru. Nama waan guddaatti of ilaalu. Inni tokkoffaa nama waan guddaatti of ilaalu. Of tuulummaa jechuudha. Of tuulummaa jechuudha. Ilaalaalee obboleessa kiyya. Har'a wanti ati hojjettu waan xiqqoo biyya lafaa kanarra jirtu argatteeti beekumsa ta'e ogummaa biraas ta'e ittiin of hin jajin. Waaqayyo waan akkasii hin jibba. Ofii kee akka waan guddaatti of hin ilaalin. Posiishiniin kee guddaa ta'uu danda'a. Beekumsaan, qabeenyaan, waan hundumaan guddaa ta'uu danda'a. Garuu Waaqayyoon kan inni ilaalu isa kana miti. Inni Waaqayyoon ilaalu yaada sammuu keenya keessa yaadnu, yaada laphee keenya irra qubatee ilaala. Wanta garaa keenya keessa jiru ilaala. Kana qabaattee fi Waaqayyoon qabeenya kana kan namaa kennu Waaqayyoodha. Sadarkaa guddaa kan namaa kennu Waaqayyoodha. Garuu isa kanaaf Waaqayyoon galateeffannee ofii keenya fuula Waaqayyoo duratti gadi of qabuudha. Akka waan guddaatti of ilaaluu dhiisuudha. Ani abbaluurra nan caala, ani akkasiidha ofiin jechuudhaaf kun immoo Waaqayyoo wanta Waaqayyoon jibbuudha. Obbolootaaf obboleewwan koo kana hundumaa gochuu ani nan hojjedha miti, ani hojjechuu nan danda'a miti. Garuu ayyaanni Waaqayyo inni hundumaa danda'u nama gargaara. Fuula Waaqayyootti ayyaana isaatti dhiyaannee inni immoo gaafa inni wanta inni nuun jedhu dhageenyu yeroo sana mataan keenya Waaqayyo qofti guddaa akka ta'e fuulu nuti nama kamiin iyyuu akka hin caalle ni hubanna jechuudha. Waan tokkoon sitti obboleessa kiyya. Fuula Waaqayyoo duratti lubbuun hundinuu wal qixadha. Lubbuun hundinuu kalareeshin ishee tokkumaa, bifti ishee tokkumaa, qumati maali? Hammi lubbuu kamiyyuu fuula Waaqayyoo duratti wal qixa. Lubbuun lubbuudha. Biyya lafaa kanarratti wantoota biyya lafaatiin wal caaluu dandeenya. Bifaan, ogummaan, beekumsaan, qabeenyaan, wantoota adda addaatiin wal caaluu dandeenya. Garuu lubbuun keenya wal qixa fuula Waaqayyoo duratti. Kanaaf har'a lubbuu keenyatti, keessa keenyatti waan akka guddaatti gaafa of yaadnu fuula Waaqayyoo duratti ol of qabaa jirra jechuudha. Kun immoo Waaqayyoon hin jibbisiisa. Dubbiin Waaqayyo kitaaba wangeelotaa keessaa Gooftaa Yesuus Kiristoos akkas jedhee dubbate. Namni guddaa ta'uu barbaadu, namni nama guddaa ta'uu barbaadu, nama hundumaadhaaf garbicha haa ta'u jedha. Nama hundumaa gadi haa ta'u jedha. Fakkeenya daa'ima xiqqoo fudhatee gidduu bartoota dhaabe Gooftaan. Namni nama guddaa ta'uu barbaadu akka daa'ima xiqqaa kanatti of haa fakkeessu isaaniin jedhe. Kan amma viidiyoo kana dhaggeeffattu nama guddaa ta'uu dandeessa. Dubbiin Waaqayyoo nama hundumaaf wal qixa dubbata. Kanaaf dubbii kana siif dubbachuu kanan fedhuuf jireenya kee boriitiif, jireenya keessa har'aa biyya lafaa kana miti. Bareedina biyya lafaa kanarraa, badhaadhina biyya lafaa kanarraa tokko qabattee hin deemtu. Hundisaa asuma irratti hafa. Tokko qabannee hin deemnu. Waan tokko harkatti fudhannee hin deemnu. Beekumsa keenya fudhannee hin deemnu. Bareedina keenya fudhannee hin deemnu. Kan achi deemu lubbuu qofadha. Ishee fuula Waaqayyootti wal qixa taate qofadha. Kanaaf isa boriitiif yoo yaadne gaariidha. Isa har'aa kana yoo
obsinee dandeenya. Hafuura Waaqayyoof bitamne. Fedhii Waaqayyoo nurraa barbaadu raawwanne gaariidha. Hamma danda'ametti ofii keenya haa to'annu. Hafuura qulqulluu jala of haa galchinu. Ayyaana Waaqayyootiif of haa laannu. Olof qabu of tuulummaa irraa of haa eeggannu. Maal gochuuttan jira Waaqayyo ani? Maal hojjechaan jira Waaqayyo ani? Isin jibbisiisaa jira. Ayyaana keenaaf baay'isi. Galgalli koo borii akka bareeduuf jechaa keessa keenyatti haa yaannu. Galanni ulfinni Waaqayyo Gooftaa keenyaaf haa baay'atu.